waan nama ergite namni caqasnaani wanni dabarsite waan khayrii taanaani atiisni. Darsii 33 barnoota akhlaaqa. Bismillah, as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barnoota akhlaaqa mata dureen keenya irraa mata duree culuwwul himma jedhu ta'a. Culuwwul himma jechuun waan guddaa yaaduu yookiin yaada guddaa qabaachuu, waan ciccimaa yaaduu jechuudha. Akkana jechuun wantoota gaggaarii sadarkaansaa ol ka'aa ta'e, ol fuudhamaa ta'e yaaduu jechaadha. توجه القلب وقصده بجميع قواه الروحانية إلى جانب الحق لحصول الكمال له أو لغيره. يعني نما كنفسية وكن لب نمات وان كيس نماجر وج والقبت قلب نما كالتي رغات يوج ديبئه guutummaa yookiin guutuu ta'uuf ofii isaatii yookiin namni biraa akka guutuu ta'u gochuuf yoo deeme kun culuwwul himmaa yookiin yaada guddaa qabaachuu jedhama. Yaada guddaa qabaachuun iddoo olaanaa qaba islaamaa keessatti. Islaamnis yookiin amantiin islaamaa sadarkaa olaanaa kennee fi iddootti kenneeti dubbata. Rabbiin olaanaan jedhe وسارعوا إلى مغفرة من ربكم أرفدا غروان أرارم ربك سني إسني كنوت أكسمس غروان جنة إسني كنوت إسني أرغم سيسوت جنة نسون بل النساء هنغا سمي في ديشي كمبلتو كمبلتو وليسا تنتين غرانسا هنغا كان كمبلتو ور ربي ساني سوداتنيف كان قوبي فميسانا أرغتشوف عريفات أجدا. كنما وهو أمر من الله بالهمة العالية أجدا ربي براد فيكن ويادا قدا قباتشو تنما كاسود جنة جتشو وان قداد أرارم ربي جتشو وان قداد كان أرغتشوف عريفات يادا قدا أكا قباتمو أكا هورتمو أكا كان رتجراتمو أجدا ربي جتشارا. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل أبسي أكا وري كتنوك أبن رقمو ترى وري كتنوك أبن أكا أبسا سنة أبسي جرى على أصحاب الهمم العالية نموت ياد أولانا كبن يوكين ورى ياد أولانا كبن فارسو رتي أرغم آيان كن نفار ساجد شودا أكا سنتي أبسي جد أما أبسا قدى قباتشون كتنو لانا قباتشون إدو جرغان إبساجد شون رب انجل من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه مؤمن توتا كيسا نموتا وارب فوادا غلن قوتني لغم سنتجر إسان الراقان إمو في بها تجرى إسان الراكان فولا درت لما سنة واربي فوادا غلان سنة إيقاتا جران تجرو واربي فوادا غلان هنجي جيري جد ربين مومنتو نكون غرين ساني يوكين فكفا كينيا تكن نفو أناس من نظريتي ربين كينيا يو الدورانا تنو ديبس يوكين دين إسلاماتي وجي يو واللولل چيسي waan nuti diina rabbii kanatti goonu aduwwii rabbii diina rabbiitti waan nuti goonu rabbiin arguuf ta'a yookiin mul'isuuf ta'a jedhanii kakataniiti waan rabbiif waadaa galan sana guutan. Kaan ammoo carraa sanan arganne eeggataa jiru jedhee dubbate rabbiin. Egaa inni kun rabbiif waadaa galanii waan sana guutuudhaaf deemuun waan rabbiin ittiin ajajan godha jechuun himmaa olaanaa qabaachuudha. أمس قم برا رجال نجروا الإيروتا لا تلهيهم كنسان قوم سن تجارة دلدل ولا بيع بالتاغرغرتان عن ذكر الله ذكر ربي في صلاة صلاة في زكاة النور كنسان قوم سنة
jiru namota akkana tu jiru jere rabbin jara farse himma gudda qabu bal ja'alu ta'ata allah wa ibadatahu ghayata muradihim wa nihayata maqsudihim fama hala bainahum wa bainaha rafaduhu jarrikun wan barbadan wanti guddan yoki galmi wanti san barbadani wanti sayadani jalala rabbi argachuda rabbi fi ibada godani jalala rabbi argachuda wanto ta giddu jarafi giddu ibada kana gore walirra ittisu nididani jarrikuni jada egan ayatoni kuni fi kan kana fakkatan namni yada gari fi guddata wan itti cimame bira gahamu qabu kanneen dhimmisiisaa ta'an akka argatamutti nama kakaasaa jechaadha. Rasuulli rabbiis alayhi salaatu wassalaam akka namni waan yaada guddaa qabaatu ol akka namni yaadu dubbataniiti alyadu lculiyaa harka gubbaatu khayrun caala min alyadi sufla harka jalaarra wabda' biman tacuulu nama wallan turra namatti gaafatamummaa qabdu yookiin ammoo nama sittaan urraa jalqabi jechuudha. Tacuuluun kuni nama haqni isaa sirra jiru jechuudha. Wa khayru sadaqati sadaqaa keessaa inni caalaan maa kaana an dhahari ghinan waan qabaatanii kennatan. Waman yastacfif namni of qabe yucifuhu allahu rabbiin akka inni of qabu isa taasisa. ومن يستغني نما نمرا افغه يغنيه الله ربين اكن نمرا افغه استاسس كان جچون هرك غبا هرك جلا رجالتودا نما كنتو نما فداتو جالا درجه غدار قباته كنو حو قبابل نمني كدته نمرا ارغچو حوون قبو كنا فهم ما اولانا دكون قباتني كنچون ني جالا يكن مو جالا صدقات جچون اكرمني هور horatu nama jajjabeessa inni taanu namni of qabe waan badaa keessa bu'uurraa of qabee qulqullummaan jiraachuu iddoo gaariitti argamuu waan rabbiin barbaadu irratti argamuu namni barbaadee of qabe akka inni of qabe sana godheeti rabbiin yaada isaa guutaaf nama namarra waa haajamuu dhiisee rabbii isaa qofatti ergatee rabbiin duroomuu barbaade ربني ساف قوتا جتشا أكسم رسول ربي عليه الصلاة والسلام احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وانسف يدوف ساسة ليبدو ربي كيف قرقار سيسي دباه انتئني جلو دبالتا كان كان الرئيس أكرم من يادا قدا قباتو لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول نمنيوتو نبيكتا بؤا أزاني باسو كي سارغمو في هريد جلق بارد آبتشو كي سارغمو سو بيكي أجي بودا إيغا بيكي بودا وان كان أرغتشو نمو يوهي تادا انت إمالي أكن دند أمن بيكي سلا إتابو فتانيتي جرادان جرابو فتانيو كي إتابو فتانيتي azanis basu safal awal ras abatu turan oso wangana mangara ibada yokin gara masjida dafani gara masjida demun khairin niqabu bekani gara sitti arifatani demu turani oso wan ishafi subhi ke sajru bekani sila lafarra siqa dufu turan kunun dumtu wantichi barbada moso wan guddada wan taif wanticha sana wallaaluutu duuba deebisee wanticha beekamuu qaba. Egaa beekame waan sana argachuudhaaf ammoo yaalii barbaadamu jechuudha. Kun akkuma walii galaatti yaada guddaa himmaa gaarii yookiin immoo hamilee cimaadhaan fuulduratti deemuu akkas agarsiisa. Ammas ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam namicha quraana qara'u ni jedhama yookiin nama quraana haffadeen ni jedhama guyyaa qiyaamaa jechuudha. قرأي مي قرآن قرأتي جرتو قرأي اتين ألبأي أكما دنيا رأي روجرتو قرأتو رتتي قرأي بكي مني كيتي ادو أتي آية قرأتي اتتابد يعني هم مني قرأون ألو مديما ألو مديما ألو مديما تي
iddoonni dhaqee quraanni harkaa dhumetti manni isaa iddoo sana ta'aa jechuudha. Quraana hamminni beeku yookiin hamminni affase. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam akka namni himmaa guddaa yookiin yaada guddaa horatu waan guddaa akka namni yaadu dubbataniiti. Rabbiinis dubbatee nu ibse. Salafoonnis ridwaanullaahi alayhim hedduu dubbatani. Isaan keessaa tokko lama Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu akkana jedha: laa tusaghiranna himmatakum, akka hinxinneessine yaada keessan. Fa innii lam ara, an hin garre, aqcada an ilmakrumaati, waan kabaja namaa kennurraa waan duuba nama deebisu hin argine. Min sigari ilhimami, yaada xinnaa qabaachuurraan kanaf. Nama gadi yaadutu wantoota gurguddaa kabaja qabu argachuurraa duubatti hafa malee namni wanti duubatti nama deebisu hin jiru jedha. Ergaa wal fakkaataa hedduudha kan dubbatame achi qabames as qabames. Ibnul Jawziin rahimahullah akka jedhutti: min calaamaati kamaali alaqli culuwwu alhimma, nam tokko sammuunsaa guutuudha kan jedhamu mallattoon sammuunsaa guutuu ta'u yaada gaarii yookiin yaada guddaa qabaachuudha. Gadi yaada taanaan hirrina isaatii jedha Ibnul Qayyim rahimahullah. Faman calat himmatuhu, namni yaadni isaa waan guddaa yaadu, wakhashacat nafsuhu, lubbuunsaa sodaa qabdu, ittusifa ni ibsama, bikulli khuluqin jamiil, yookiin ibsame wasafame horate amala gaggaarii ta'e hunda argate jedha namni kun. Egaani himmaan kun darajaa garaagaraa illeen qaba, qoodama garaagaraa illeen qaba. Mee fakkeenyota yaada guddaa qabaachuu ilaalchise qabxiilee muraasa ilaaluu yaalla. Isaan keessaa tokkoffaan culuwwu alhimmati fi talabi alilmi, jalqaba nam tokko beekumsa argachuuf yaada guddaa qabaachuu qaba. Kana jechuun namni ilmii yookiin beekumsa argachuuf yaada guddaa yoo qabaate, guddisee yaada yoo ta'e, alijtihaadu fi talabi alilmi waljiddi walmuthaabarati fi taxsiilihi, cimuu, itti jabaatee barachuu, argamsiifachuu keessatti obsuu isa kanatu jira. Nama kana ta'etu barnoota argachuu danda'a jechuudha. Kanaaf rabbiin darajaa warra ilmii barbaadu kenne: innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa'u, namni rabbiin sodaatu gabroota isaa keessa isa warra beekumsa qaban jedhe. Yarfacu allaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutu alcilma darajaat, rabbii warra amanan sadarkaa isaanii ol kaasa, warra beekumsa qabanis sadarkaa hedduu ol kaasa jedhee dubbata. Kanneen kun akka namni himmaa guddaa qabaatudha. Eega kana ta'e namni cilmii sadarkaa kana qabu argamsiifachuu irratti himmaa guddaa qabaachuu isarraa eegama. Beekumsi qulfii waa hundaati yookiin furtuu waa hundaati waan ta'eef beekumsa akkanatti himmaa isaa qabaachuu nutti agarsiise jechaadha. Inni lammataa anhim culuwwu alhimmati fi da'wati ila allah, waan guddaa yaaduu karaa rabbiitti nama waamuu keessatti. Isa kana rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam: balliguu annii walaw aaya, ergaa namatti geessisaa otuu keeyyata tokko illee ta'e yookiin ergaa tokko qofallee osoo ta'e waan ani dubbadhe narraa fuudhaati dabarsaa namatti himaa jedhanii jiru rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Egaan namni gara waan rabbiin itti nama ajajetti nama waamu rakkoolee garaa garaatu isa mudata. Kana gochuuf waamicha rabbiin barbaade kana raawwachuuf wantoota as gidduutti nama mudatu kana liqimsanii, tuffatanii, irra darbanii wantoota hojjetamutti achi deemuudha jechaadha. Culuwwu alhimmati fi aljihaadi fi sabiilillah, inni biraan sadaffaan fakkeenya jihaada irratti yookiin karaa rabbi irratti qabsaa'uu keessatti himmaa olaanaa qabaachuudha. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam
namni caala jireenya bareedaa namni jiraatu jireenya gaarii namni jiraatu nama farda isaa yaabbatee luugama qabee bakka sagalee lolaa dhagahetti barrise warra san namicha sanatu jireenya bareedaa jiraate jedhama jedhanii kan biraates tartiibaan lakkaa'an. Egaan inni kun akka namni caalaa jireenyaati gaafa jedhu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam akka namni cimee hojjetu taasisanii jechuudha. Akkasuma inni afraffaan culuwwul himmati fil cibaada, ibaadaa irratti yaada olaanaa qabaachuu. Kana jechuun ibaadaa hojjetamu kan mul'atus kan dhokatus yaani qalbiin kan hojjetamuu fi qaamaan kan hojjetamu, qabeenyaan kan hojjetamuu fi humnaan kan hojjetamu min anwaa'il ibaada, gosoota ibaadaa keessatti waan hojjetamuu qabu hojjechuudhaan himmaa guddaa qabaachuudha. Nam tokko himmaa qaba yookiin waan guddaa yaada yeroo jedhamu ibaadaa keessatti yaada guddaa qaba gaafa jedhamu waajiba sarraa eegamu eeggata gadiin yaani ibaadaa xinnoodhaan of hin gahu yookiin ibaadaa xiqqaadhaan of hin gahu waan isarraa eegamu hojjeta jechuudha. Egaan amma beekumsa argachuu gaafa beeketti hojjechuutu keessa jira. Gara rabbiitti waamuu kun dirqama dhalli namaatti uumamedha. Qabsaa'uun ammoo ergaa rabbii bakkaan gahuuf kan hojjetamu achii booda hariiroo gidduu ofiittii fi gidduu rabbii walitti hidhuuf ibaadaa gochuutu namarra jiraata. Akkuma beekamu gaa ibaadaan wantoota garaa garaa of keessaa qaba waan ta'eef wanti nuti hayaata keenya keessatti jireenya jennee jiraannu niyyaa tollaan ibaadaa ta'ee argama waan ta'eef kun isarratti cimnee yeroo hojjennu barbaachisaa ta'a. Sababoota akka namni yaada guddaa hin horanne nama taasisan yookiin waan guddaa yaaduu nama dadhabsiisu hedduutu jira. Isaan keessaa tokko almacaasii cubbuudha. Namni gaafa macsiyaa hojjetu, badii hojjetu, cubbuu gaafa hojjetu yaada guddaa yaaduu hin danda'u. Maaliif jennaan namni macsiyaa qabu wahuwa mukabbaluun bishahawaati muthaqqaluun bidhunuubi munhakul quwaa bilmacaasi. Namni kun fedhii lubbuu isaatiin hidhamee jira yaani harka isaatti yookiin yaada isaatiin fedhii lubbuu isaatiin hidhamee jira. Macsiyaan yookiin cubbuun isaa isatti ulfaata. Akkasumas cubbuun inni hojjete kun humna isaa isa fuudhee isa dadhabsiisee jira. Kanarraa ka'uun namni kanaan hidhamee jiru, kanaan faalamee jiru waan guddaa yaaduu hin danda'u, waan bareedaa waan guddaa yaaduu hin danda'u jechuudha. Inni lammaffaa alkhawfu walhammu walhuznu, sodaa. Namni yeroo hundumaa sodaa qabu, namni yeroo hundumaa yaadda'u, namni waan darbeef gaddu waan guddaa yaaduu hin danda'u. Kanaaf waan humna nama dhowwu, waan nama nuffisiisudha wanti kun. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam yaa rabbi ani yaaddoo irraan sitti maganfadha yaadda'uu jechuudha. Akkasumas gadduu irraan sitti maganfadha, dadhabuu fi nuffuu irraan sitti maganfadha jedhanii jiru. Kanarraa ka'uutiin namni amala kana sadan qabu yookiin kun sadan yoo isa keessatti argame walitti dhiyaata dandeettii waan guddaa yaaduu hin qabu. Namni waan guddaa yaadu nama kanarraa walaba ta'edha. Inni sadaffaan al-ghafla, nama dagata kan yaani of dadhabaa, kan qalbiin isaa hin dammaqne, kan waa si'aayin hin qabne, ghaafil dagataa jedhama yookiin nuffaa kan nuffitii qabutu waan guddaa yaaduu hin danda'u. Maaliif waan guddaa yaaduun hojjechuu of keessaa qaba. Qalbiin namaadhaa dammaquu, si'aawuu kana of keessaa qaba. Ghaafilli ammoo ofiifuu dagataadha. Yoom danda'ee waan kana hojjechuu danda'a. Inni afraffaani ihdaarul waqti, yeroo balleessu. Namni yeroo itti hin fayyadamne, yeroo isaa gubu waan guddaa yaaduu hin danda'u. Maaliif yoo jedhame qabeenyi ijoon yookiin qabeenyi inni guddaan dhalli namaa qabu, qabeenyi guddaan dhalli namaa qabu yeroodha. Namni yeroo isaa kana balleesse haqiiqaa lubbuu isaa yookiin umrii duniyaarra jiru kana balleessaa jira. Kanaafu ergamaan rabbii ni'mataani maghbuunun fiihimaa kathiiru minannaasi afsixatu walfaraaq jedhan.
dhalli namaa qananii lama kan ittiin gowwoomu qaba yookiin qananii lama kan itti fayyadamuu dadhabee dagamaa jirutu jira. Inni sunis tokko fayyaa qabaachuudhaan lammataa ammoo boqonnaa qabu yookiin yeroo qabu keetti fayyadamuu dadhabuudha jedha. Inni shanaffaani alwahanu laafuudha. Laafu namni yoo xinneenyi laafinni isarra jira ta'e yaa waan guddaa yaaduu hin danda'u. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam laafina kana ibsaniiti nam tokko wahnii qaba yookiin laafina qaba humna dhabuu dadhabuu dadhabduu ta'uu kanaan ibsanii maal jedhan kana jechuun jedhan hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawti namni jaalala duniyaatti garagalee du'a jibbuudhaan wahniin dhufa yookiin xinneenyi laafinni humna dhabuun dhufaa jedhan. Kanaafuu namni wahnii qabu waan guddaa yaaduu hin danda'u jechuudha. Inni jahaffaa attaswiifu wattamanni nam tokko beellama kennu waan hojjetamuu qabutti amala beellamatti kennu boru kana booda goona ni goona fuulduratti waan jedhamu yoo qabaate dandeettii waan guddaa yaaduu hin horatu. Fakkeenya kana dubbateeti rabbiin fayaquula rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib warra beellama kennanu waa ijaraa haasa'ee hanga gaafa duuteetti dhufuutti beellama kenna. Gaafa duuteetti dhufe ammoo maal qabaa otuu yeroo gabaabduu tokko achinaa buttee jennaan sirraa'ee toobadhee deebi'e jedhee rabbiin kadhataa jedhee dubbata rabbiin. Kanaafuu warri beellamatti kennan waan hojjetamutti isaan kun warra yaada guddaa horachuu hin dandeenye jedha. Inni torbaffaa wanti waan guddaa yaaduu nama dadhabsiisu kishelebboota wajjiniin taa'uu warra humna nama fuudhan duubatti nama deebisanii wajjin taa'utu akkas nama godhaa jedha. Inni saddeettaffaa almanaahiju tarbawiyya wattacliimiyya alhaddaama manaahij kaarikulemii barnootaa kan namummaa namaadha humaanitii namaa diigu buqqisu dhabamsiisu yaada gaarii irratti kan nama guddisne akka beeladaa godhee kan nama sammuu namaa hidhee nama deebisu kaarikulemiiwwan dhala namaatiif bahan keessaa biyyi kamis ta'e bulchiinsi kam akka mataa isaatii ta'utti namoota kana tolcheetu dhiheessa. Kanaaf inni kun waan humna waan guddaa yaaduu nama dhowwudha. Firii dandeettii yaaduudhaaf karaa namaan kennu. Inni saglaffaan tawallii addarabaati wa ziyaadati lixtihaadi alcaamiliina lilislaam namni yeroo baay'ee yoo rukutame bifa walitti fufaa ta'e yoo rukutame akkasumas roorrifamuun yeroo baay'atu yeroo daddabalatu keessumatti namoota diin al-islaamiif hojjetan irratti yeroo taasifamu inni kun akka waan guddaa ayyaanni nama taasisaa jechuudha. Egaan kanneen kun qabxiilee akka namni waan guddaa ayyaanni nama ittisan yeroo ta'u kanneen ammoo irratti nama gargaaran gabaabaadhumatti fuggisoo waan kanaati faallaa waan kanaati haa ta'u malee muraasarraa tuquu yaala. Inni jalqabaa beekumsa qabaachuudha. Namni beekumsa qaba taanaan akkatti waan guddaa yaadu beekuu ni danda'a. Kanaaf barnoonni fala dhukkuba kanaati. Inni lammataa tawfiiqa rabbii barbaada gargaarsa rabbii barbaada ofii wanti ta'u hin jiru rabbii ofii kadhachuudha. Inni kun wantoota humna namaa ta'an akka waan guddaa yaadanitti. Inni sadaffaan du'a booda yaani akka jireenya booda duuti jiru guyyaa qiyaamaa ka'anii gaafatamuun akka jiru yaadachuudha. Inni kunis akka waan guddaa yaadan nama taasisa. Akhiraa ofiitiif akka yaadan akka qophaa'an nama taasisa. Inni afuraffaanii xabi'atul insaan haala uumama namaati. Minannaasi man jubila calaa culuwwil himma falaa yardaa bidduuni. Dhala namaa kana keessaa nama waan guddaa yaadatu jira. Waan gadaanaa kan hin barbaannetu jira uumamuma isaatiin. Kanneen kun illeen wantoota nama gargaaran ta'a jechuudha. Inni shanaffaan atharul waalidayni wa dawruhumaa
في التربية الصحيحة جاي يا دف أبان تبتن وأنا هتني في أبان نما قد أنتو نما غرغارا كوام قد دايادن قدس سري نما قدسو كيستي جا إنساني هدو تعاجتشو إني جهفاني النشأة في مجتمع مليء بالقمم حوازة يادا قرقدا كبان كيستي قدتشون أكنا من وان قدا يادو نما تاسسا تربفا وجود المربين نموني نما لينجي سنجراتشو نموني نما لينجي ساني نما قبيسان برسيسوني فكينيا تاني نما ديما نجراتشو تو أكنا من وان قدا يادو نما تاسسا سدتفا نموتا يادا قرقدا كبانو في ملتا غاري كبانو afwan yada gurgudda qabanutti sahibomu fi senajara qara'utu senajara dubbisutu akka yada gudda horata namataasisa saglafan ittigafata mumma mirefachu yani ani ittigafata ma dawano nojjedduratti yo jede namni ittigafata mumma jala bof wan gudda hojjeta jechuda rasulullah rabbi alayhi salatu wassalam fakkenya gudda da wan gudda yadu kesetti وفكينا قد رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان كيساتوكو مالجدا وصونا منين الراحفون اتتلو ديدة اوباتي جدا اني سلا جهادة توقف يوكي لولة توقف كتا ورانا يرو ديمو برانفو غافا كتا ورانا تي وجم بأي نموني منتي حفن بنتي حفو كان كيسات دبون ساني تولساني نجدو اساني تين تلوان تأيف مالي سلا بودت نفو جدن همما قلانا قباتشو دكوني كان اغرسيسو كان كان فكاتو هدو دا رسول ربي عليه الصلاة والسلام هل كان قوتو سلاتانيتي ما فكاسو قوتو يارغما ربي جناني اني قربيش ربي ساقل تيفتو تأوم بربادا جدن اني كون همما سان قبان اغرسيسا صحابوني كانينا كابد الله ابن مسعود كنينك كابا هريرة كنينك جابر بن عبد الله كنينك ابن عباس كنينك أنس بن نضري كنينك سعيد بن خيثمة عمير بن أبي وقاص وركم كن فكينيا قرقدة تأنيتي علم الرد جهاد الرد أمن مم الرد كرور الرد وان قدة فكينيا تأنيتو جرينيا دبرسني أمور الرد سلفوتا كيسا يحيى بن شرف الدين النووين وانجد أموتوكو يادة سان الرادبة متجرة ابن داود الضطار وإي نووي دبتيت إجو لما ساتين يادة قدى قبطري نووين جدا نووين إجو لما ساتين يادة قدى قبا إجو إيروني أمري دا وقاكودان كيستاو دائما يوكي إجولين هريانسا ولين تبان نجراني إسا ركسو تران يرو وجين تبان نجراني ركسان إنم واجر برا باقاتا نيبوها وانسان إسا قدسي سنيف يوكي درقسي سنيف يرو سنة كيستي ني قراءاتوري قراءتي دا جبيس جنان داود الأطار مال جدا أكام مجاكنا جالد ونا تاسي سحال لساجر أبانسا سوكي بنيفي أكن نبكى سنة رهجة تاسيس قرقرو دي دي بتي قرقرو دي دي قرآن الراك وقومو دي دي كان قدود تشيكا سات دي من دبات دي نمنكن مجانكن نما يادا قدا قبو فلدرتي وان قدا توير رائي قما جبه سجل ايتان برسيسا سات همي جد سنة بودا إنني استيفتي أبات تدبتي سنة راكاسي غرغار سارغاتي وكينامو أكا يادة ساتي جمتاسي يعني مالجتشو لكم بطبيعة إنسانية ومممنا مماتاتين جلقمو مرة حالك كسي حالة نمني يادة قداك أباتشو تنما كي ستي أرغاما جتشو سنبودة ربين علمي ساتي نما فايدي هدو حالة غاري تو الراهي ماما همما غاري أباتشو نسر رادفا سامبودا ورجران كنينا كمحمد الأمين الشنقيطي ولمن هدون والريادة قرقودا قبان كنينا كمحمد ناصر الدين الألباني كانت الرامو اللتاجة
gama biraa nam tokko mallattoo uluu wal himmaa yookiin yaada guddaa qabaachuu kan agarsiisu qabxiilee muraasni jira. Namni kun yaada guddaa qaba jedhamee kan yaadamu dhimma duniyaarraa dhaba. Dheebuu qabeenya duniyaa kana duukaa guddaa hin qabu. Inni lammataa wantoota gaariidha jedhame keessatti dorgommii taasisa. Inni sadaffaa ofii isaatii hir'ina keessaa gara guutinaatti dhufu beekuu, ibaadaa gochuun rabbitti dhiyaachuu, namummaa isaa eeggachuu, amanamuu, dhugaa dubbachuu fi kan kana fakkaatan waan nam tokko guutuu taasisu argachuutti dheebota malee waan biraa duukaan rakkatu. Inni affaffaa wantoota xixiqqoo waan funaansa waan shishifii duukaa ooluurraa of tuffata jechuudha. Yaani of kabaja iddoo akkasiitti dhaqee hin argamu. Inni shanaffaa wantoota kutannoodhaan waan tokko yeroo qabu kutannoodhaan qabata yookiin wantoota gurguddaa ta'anitti ciccee qabata jechuudha. Inni jahaffaa mallattoo namni kun yaada guddaa qaba jechuu agarsiisu keessaa inni jahaffaan waan isa darbe hir'uu dhumatti dhiisu guutuu barbaada. Istidraak yookiin qaqqabsiisuu barbaada jechuudha. Namni kun waan isarratti dirqama ta'e ni hojjeta. Itti gaafatamummaa jiru ni baadhata. Saddeettaffaan haala namoonni yookiin haala ummanni amma irra jirutu isa yaachisa. Waan sana sirreessuuf yaalii godha. Inni sagalaffaa fi xumuraa yeroo isaa oggana yookiin yeroo isaatti fayyadama jechuudha. Mallattooleen kun yoo isarraa calanqisa ta'e namni kun yaada guddaa qaba yookiin ammoo waan guddaa yaadaa jedhameetu tilmaamama yookiin fudhatama jechuudha. Darsii itti aanuun hanga walitti deebinutti haadha. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.